Akkamitti raasoore? Namaas bokkaatu. This is my best person, my boys, black in boys. You understand? You crazy woman. Waa meeqa olii fidda saboo Ingiliffaa sirriitti as qabaa osoo itti akka afirraa dhiisee afaan Oromoo haasee maal taate? Wayi. Ati ban nama dilla kanaan of godhaa jiin nama 500 si galchee jira nama 5000 si galchuu deema wanni si dhufeef an nama ati daffartu siin daffara malee dhaga'i dhaga'i. Annan dafartu wallahi nama waa fudhatu na fakkaata qallinna kee kun nama akkana jirtu kana fakkaata wallahi. Akkam kana moo Eh. kana dhiiraa dhugaa bar. Wallahi dhiirti dhugdu dhiira dhiira gadi dhuga malee wallahi. Dhiiraa dhugaan siin jee. La wallahi miti. Wallaahi billaahi. Wallahi dhiira dhiiraa gadi dhuga tana. Maal ati sheeka barbaadda sheeka heerumuu diddee didi maal durii heerumta. Nama akka keetii kana immoo obboleessoo kiyya kopheen hin deegaariha ulaa duraa. Wallahi rabbiin jireenya kee si haa nama jireenya isaa rattabamaa natti hin fakkaatu wallahi jireenya kee si haa rattabu Yesuus Kiristoos illee hin taatu. Alhamdulillah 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 alhamdulillah. Ati bar gama feete jireenya wallaa gattaa ta'e jettaa soofaa dheesir kanarra teessee. Ati Laal naman kadhu namarraa hin barbaadu Namni narraa hin kafalu, namni nan jiraachisu, namni nan nyaachisu, nan obaasu, naan kadhu, naan kireessu, nan obaasu, naan oofu. I'm freedom. Ayyii bakka ati bakka jireenya kana sirraa waan tuttuqe dhalaa jalan deebiin bas. Dhalaan maali? Waan akkasii fuula kan kee kun fuula nama zinaa dalaguu nan fakkaata qabaaraan qabu I don't know. Dhiifama naa godhe dhuguma naasaa kan jiru. Zinaa tan akka inni tan dhiisu kaa maaliif hin dhiisa? Wallahi fuulli kan kee fuula zinaa dalagu fakkaata haqa zinaa firraa dhiisi wallahi rabbi beekan rabbumaan beekan tana dalaga akkanaa keessa seenu. Nama osoo hin beekne akkanuma kaatee hin madaalin kuullee okay Poloogiraamni kee kun afaan kee kun gartee egeree nyaatte kanatti osoo namaan maalummaa namaan beekne namni kun maali osoo hin beekne ilaalchi namaa maali ilmi namaa rakkatee hin qabne takka bakka takka ga'e jireenyi namaa siistamni namaa kaayyoo namaa karoora namaa maalummaa namaa osoo hin beekne bobbo injinaa kuma kuma baarree lukkuu fixxetti. Miira keessaa beeka waan ta'e isaati. Nama barra maa nama dubbii aan dubbii qoosha qooshaa baatee dabar ganna qabdee fi dubbii nama furdatee irra laalanii. Sirri dhugaa keeti wallaahi. Sirra laaluun maaliif sirra laalle jireenyi biyya arabaatu shiistu godhe maallaqaan argadhette mana araba dorrobde sa'a dhalu fakkaatte maal sii godha. Wallaahi wallaahi kijibni wallaahi wallaahi dhugumaan akkas ta'e onnee haasa'idha. Maaltu aara fide? An sitti naaru bara amma intala teenya intala Oromooti beeytus godha hayyus godha jechi kee gaariin maaliif yoo ta'e karaa tokkoon illee yoo na gorsitees gorsa kee sirraa fudha. Yoo na aarsite aara kee sirraa fudha. Yoo Gorsa lubbuyyee. deema lubbu lubbu sirraa baasu gaara. Ilaare miira keessaa bahii tana akkas qallisee miira keessaa bahii. Anuu anuu waan qabu fudhadhee mi fudhadhu kaates lubbuu ni fudhanna. Ati obboleessa kiyya obboleetteetiif. Amma follower godhaa jiru. Dubbii dhiisite fuullee wanni Follow godhaa ijoollee wallahi anillee si deebise wallahi ijoollee follow godhaa namni 500 kun wallahi follow godhaa mucaan dazza. Hon lubbu ibaada ni salaattaa yaa ni salaattaa. Argitaa? Guyyaa jummaa salaatta kaa. Guyyaa jummaa. Bara ammaa salaatee keessa hin jee. Wallahi jimee haa wallahi jimee. Wallahi billahi laalu wallahi billahi laal salaata. Wannaa miti kun. Si jaajalee. Duuba maal laalta waatiyyo. Wallahi galatoo bakka salaa salaannaan bakka maashaallah sirraa kaase bakka dhiifama walii haa goonu amma. Dhiifama ayyaan sitti naaru waan akka deetii daaraa tanatti naara. Baadiyyaa tanatti harta tana gaxaree. Nama akka keetii kana alanfadheetiin akka haancoo tufamtee dhamtee raabtee tufaa bar. Abbaa lola haaratti deeggarru gataa gurbaa. Eh? Walfinne. Wallahi naa taate kun. Deema nama Ati ijoollee magaalaati garuu. Magaalummaa kee dhugi liqimsi kasi galoo godhi magaalaa ta'uu feenaan. Amma hariifummaa fokkottu takka fidda. Amma namni akkana godhatu akka kanatti godhatu kuni nama magaalaa seenee baatii jaana fakkaata. Waan kullee daaroo sana wajjin haasofti yaantu maraattu dha. Ma fuulu manaa godhaa jechuun kan hin qabuuti. Namni namni akka keetii godhatu baadiyyaa magaalaa seenee baadiyyaa na fakkaata. Namni targaaggaan warri magaalaa. Akkuma fooluma godhi dubbii dhiisiiti. Ijoollee mee tap tap godha. Follow godhaa jiru. Kushoo ditti Bilisa ajiin nama keessa nama dubbii dhiyeessutti na aduu jalatti eenyu taatee Oromoo. Eh? Ati taaribaan dhaqxe biyya isaan kara jedhama kana Jarmal jirtaa bee? Jarman sa'a tana bar guyyuma. Ati garuu taaribaan dhaqxe alaa kulli al. Kara Liibiyaa maali maali goote? Eh wallahi akkasuma san dhuguma gaamaal Oromoo hundaatu taariba karaa san karaa suudii san miilaan qaqqabachaa tuma afranii hin dhayne sobdu. Wallahi sa ani barin kijibuu siin jee aslan takkaa kijibeen beeku wallahi Anis taaribaan akkasumatti taariba dhufe leencaa dhufa gaa garuu alhamdulillahi. Akkasuma si bara xifdhaatuu dhiisi. Eessa deemtu mazaata? Daareetii miilli irraa ciccitee beelee dheebodhee beelee guyyaa meeqa guutuu biyya kana dhufeeti. Maal haasoftaati? Dubbii nyaataa. Kasafatee. Duuba laffaatee erga dheeyte maallaqa walitti qabadhu haa. Maallaqa hin qabdu laaleen si arga. Maallaqa? Maallaqa hoo jette laa. Maallaqa hoo jette maallaqa gisee jettu sana nama maallaqa hojii dhalatee jira qoy hullee. Nagarsiise haa nagarsiise nagarsiise. Maalin si garsiisa qoy way. Balaan si agarsiisa. Deem warra suudiitiin na agarsiisi jee waan ati qabdu saree. Wala na rabsan walitti himna malee gad dhaabbadhu bana. Annama furdaa wajjin haasa'uutiin mana fooluma godhaa jinna guddisaa jinna annama akka keetii maallaqa Ijoollee guddaa kana follow godhaa. Maallaqa naa kafaltaa siif hin kafalaa maallaqa si ergisanii maallaqa si garsiisa. Ati kiiloo meeqa mazanta? Kiiloo 15 obboleessa Bombaarleeti. Wallahi qilleensa baay'ee dhufe si fuudha warra balkaaba. This is my modelist. I'm modelist. Ijattee gurbaa qomandaatini. Modelist, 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 modelist. Wallisti kun jaasa kun. Boo. Eh. Amma ati mee qooyi rabbii jedhiiti hullee akkuma rabbii tun Wallahi halkan. Wallahi wallahi qontaan kaatee rabbii si wasdaadhu qontaa hokaate namni sokkoflaa wallahi. Qallaadha hedduu qallaate. Eenyu? Si. Garuu dheerumina kiyya akkuma qal'aa sana nu laal dheerumina kiyya gartaa. Wallahi bareeddu dheerina hin qabda gara biitii olii qolluun dheeraa bareedduudha. Duumoore amma bar laal dhageessa amma ati qooyi mee amma mee ati mee maaliifin yooniin si fuudhee manaan si kaayyadha jee qoonqoon sa'a 10 takka booda na dhufti sa'a 10 booda yooniin karaan siin si deemadha jee ayyootii ija guddoo waggaa meeqaatti ayyootii obboleettii moo ayyootii naan jaan yooniifin jechuudha ammas deebi'ee moodelistiin si godha jee magaalaa si keessa jee moodelistiidhaaf ati nama furdaadhaa uffata uffachuuf hin taatu mee maaliifin si filadha amma ana yoo moodelistii taate yoo artistii taate yoo raapparummaaf taate yoo jireenyaaf taate yoo moodela waan hundaafuu niif niin ta'a amma ati mee isa si geessa natti himi kuullee. Wallahi tana sirrii jette akkas akkas hin jedhan abdiin qaban. An garuu warra qayyasa karaa nan irra irraa fuutee biddeen an jenne Maallaqa kee kana laaleetiin maallaqa kee kana laaleetiin sirrii jala si wajjin gachiisa moo mee maaluma jeeti maalumaaf jeeti. Ayyee lubbuu wallahi san sirriidha sirri guddoon fakkaadha dhaggeeffadhu amma akkootee faa akkas hin jedhan argixanyaadhaan nin beeka nin fakkaadhasi garuu immoo yoo warra keenya ammati hoo dheeyte akkam sin jedhan womaneen irra irraa fiddee dhuftee sakraanaa naan jedhanii kana godhan rakkoon tanaa bar wallahi rakkoon tana. Waannaan laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah waannaan ibaadatul wasalaatul khamsa wal ibaadatul imaan. Shuruuta salaataa laala kaa'ime. Shan salan shan. Ayyee. Shanan maghriba ishaa'ii subii asrii zuhurii. Wallahi miskiina wallahi miskiina ijoolleen ta'e wallahi laata. Ati garuu hariifa gaafa taatu tokko malee faamte hariifummaa dhiifama naa godhi. Eh? Gaafa hariifa taatu sun karaa dogoggoraatiin hariifa taate akkuma Liibiyaan biyya Araba biyya Faranjii deemsanitti wallahi. Fujjisa ati fujjisa. Ambar nama akka keetii kan hin gurguraa. Suudis dhufee jira bara Riyaad ati haasoftu kana amma magammanaatti galtuun beeka. Okay? Riyaad hin dhufne os farada. Monfoo ayatu daakil maaduud daakil maaduudi nama daakil maaduudi shaara 30 nama galuu ture daaroytu. Ati maa asirra teessee onlaayina bara meeqa dura onlaayina qabachuu eega. Silkii bara osoo hin qabatinin an bara 2013 bar silkii bara 2002tiin qabadhe bar hushra mallaaftu aftu umsa sunu laatee sanii qabadhe bar gaafa san silkiin guddoon hin jirtu biyya arabaa bichaa jirtu. Namni hariifi naaru naariirate hariifa ijoollee magaalaa ta'e anaa warra baadiyyaati. Ati bara meeqa bitatte silkii silkii yeroo duraatiif? Barri nan bitadhe kiyyuu silkii an bara 2013 bitadhe. Akka Itoophiyaa moo akkasii? Akka lakkoofsa Awurooppaatti. Wallaa hoo xiqqaate silkii bitadhee waggaa tokko, waggaa 17 ga'an. Waggaa 17 miti, lakkee, 15. 15, 14. Silkii xiqqoo qaba. Silkii xiqqoo qaba, guddoo miti. Guddoon bara meeqa keessa babal'atte? Lakkee, tartiibaan hin bitachaa dhufe silkii wallaa. An tartiibaan hin bitan, warri kiyya warra miskiinaati. Soban himu. Anillee miskiinuma wallaahi, garuu dalagattuun ture malee. Warri kiyya re'ees eege, gaalaas eege, mana arabaa saraa arabaatis dalage, biyya arabaa tana Ijiptii biyyoota dhibba meeqa nama deeme. Ati nama amma akka keetii kana quxurii kophee xiyyaatu hin geessu giseen siin jiru. Nama akka keetii warra ofirraa hin tolcha giseen siin jiru. Sidhiisi warra taariba nama oofuu warra ofirraa hin tolchaa. Sidhiisi warra amma dallaala jiru kana Awurooppaa, Ameerikaa, Kanaadaa warra tujjaara kana hunda wajji warra tartamuun. Now this is my diamond person, okay? Wallaa nama ani wallaahi wanni na fakkaata, dhiifama naa godhi, ashanguliitii akka tan biyya faranjitti gisee gartee ayyaana isaanii dhadhaaban takka ala. Addunyaan maali wajjin haasofti? Kan abbaa tokkooti. Kun ka abbaa tokkooti. Sun ka abbaa tokkooti. Ishii addunyaan kanaa wajji haasofti. Amma akka keetii kanatti online haasa'uun hafte. Maaltu Program. abbaa tokkotti makiinaa moo? Work. I'm job. I'm freedom. I'm safe. Makiinaa namaan agarsiisa, nama biyya san dhayite seete. Makiinaa 2000 faadha, faranjii 1000 Namni faa. guddachaa jira, hullee hullee namni guddachaa jira. Ati dubbii, ati dubbii guddata, namni hojiin guddachaa jira. Rakkoon ta'e tanaa bara. Ibsaa keenya meeti, wallahi makiinaa tanaa hin qabdu, akka makiinaa namaan agarsiiftu saayikilaan deemu jirtu biyya jarma. Makiinaan qabu naa biti mee, naa hullee naa biti mee, warri biyya arabaa gaa dubartiitu dhiiraa bitaa beekte. Akkasii. La, nuti sammuu qabnaa, ban dhiiraa binna. Dhiira nu taateef binna beektaa, dhiifama naa godhe. Egaa kanaafuu hin jaa kana akka dhiiraa nyaanaa qoma kiyyaan hin jiraadha, akka dhalaatiin hin jiraadhu. Ati amma garaa waa meeqaa si hafe seetee, abboleessa kiyya, akkasa gisira akkas ilaalu ganaa hoo qaxaqqaxanii si tolchan malee ati nama jiraadha wallahi. Awwa kulli amma ilaala, amma waan amma wanni dhufee mana kee dhufeef waan biraati. Wanni ati haasoftu waan biraati. Waa'ee jaalalaa keessan, waa'ee jaalalaa keessan obboleessoo. Follow godha. Waa'ee kana follow godha. Jaalanni agarre dubartii waan obboleettii teenya, haadha teenya, jireenya keenya, dubartiin gaafa rabbi nu tolche ni fuuna, gaafa nuti hin tolletti ni dhiifna. Ati maaltu seeruma, namni seeruma hin jiru bara. Eegaan duriyyeedha, duriyyeen si fakkaata. Mi? Natti hin fakkaatu. Mi? Natti hin fakkaatu wallaahi. Okay. Amma hin quufne baqa. Hokkaa xiqqoo na bira taa'e garaa kiyya. Tasirratti Garaan si wallaahi. ayii ta'u. Fuullee duraanuu lukkuun si hiite siite, an si hiite sun danda'u sanuma haasa'anii. Aboo gattaa, lukkuu namoota nyaata. Faranjii Oromoo nyaata, maal taate gurbaan ta'e. Nyaanni waa arraba qabaa. Lukkuu arabaa gaafa bilchaatte irraa si dura keessaa fudhataa bara araba dura. Hansin beeku seete. Wallahi dhugaa keetti, sirriidha. Silaa na bira jiraatte irra kabalaan gama nyaanna gidaara kanaan si cafaqa wallahi. Nama akka keetii kana cafaquu dhiisi, bara dubartii akka keetii kana laalee laaleetiin ija keessa laaleetiin bara. Ni baara iddoo bara ibsaa gizee jallaala addunyaan si dhiisi, nama akka keetii kana dhiisi. Wallahi as qabeetiin gidaara kana si maxxansee shaadaa si qabachiisa warra balkaaba. Wallahi. Anama halaalattiin akkana halaalattiin akkas sodaachisa malee gizee na bira dhufte bara nun dubbadhu, amma ati koomaandoo furdaa kana, furdaa kana takka harka keetirraa hona fuuna nama lukkuu quufe kana bira nun dubbadhu, kaanu malaan hin jiraadha malee bareeduuti akkana akkana Wallahi akkana ibsaa jechuudha. kiyya, ibsaa yaa obboleessa kiyya, wallahi silaa si bira jiraadhe akkanatti ol qabee si fuudha, wallahi ol si fuudhee kana akkana ol charra sa ka'ee shaadaa si qabachiisa warra balkaaba shoodditti harka naan guutu. Isaanaa fa'aa gizee ruuzni istaraa fa'aa qabsaa fa'aa gizee godhatan disii guddoo tan ol fuudhi malee nama irraa na ol fuuta kuullee maala miskiina akkanaa kan ol Distii fuuta. ol distii amata 12 ol fuudhu jira, ta distii xiyyaa rabbii, ta distii ani ittiin qaanfadhu dalagaa ilaal. Kanaafuu si ijaara baba giraama 10 fuudhuu danda'u, dhagaan dhagaa makiinaatu kilaa giraama 10 giraama 10 waliin fuudhan, mana kiilota 10 waliin fuudhan, kanaaf amma si wajjin dubbadhu. Ana Ana nama akka keetii kana ol fuudheetiin akka ijoollee xiqqisha makiinaa gubbaa kaa'ee achi gubbaa taphachiisa. Wallahi. Thank you, galatoon. Galata irraa.